Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u, daawwattoota Tashaalee, Waaqayyoo abbaan keenya kara hundumatti nu eegee jireenya keenya irratti araara isaa nuuf baayise. Keessumaa bara kana keessa nama araarri Waaqayyoo isaaf baay'atedha. Oolee kan bulu. Baratti nagaa gadi baanii ol deebi'uun sodaachisaa ta'e keessa baratti nagaa harka qabanii nama hin gaafanne hundumtuu hafuuraanis fooniin itti wal shakku keessa Waaqayyo nagaadhaan eegee sagalee isaa kana akka dhaggeeffannuuf carraanuu kennuu isaatiif galanni guddaan isaaf haa ta'u. Torban har'aa sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin ilaalaa turre wangeela Maatiyoos boqonnaa 13 keessatti namatu qotiisa keessatti callee gati jabeessa argate waan qabu hunduma dhaqee gurgure argamuu callichaarraa kan ka'e waan qabu hundumaa dhaqee gurgure lafa sana biteedha sagalee Waaqayyo. Boqonnaa 44 irra jechaadha. Boqonnaa 45 irratti maal jedhaa? Naggaadee callee gati jabeessa barbaadu fakkaatti mootummaan Waaqayyoo jedhe. Callee barbaadeessa gati jabeessa sana gaafa argatu waan qabu hundumaa gurguree dhaqee bitee jenneetu biyyi lafaa wangeela gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos barsiisetti biyyi lafaa lallaba lallabaa ture keessatti laftichi qotiisi biyyi lafaa akka ta'e calleen gati jabeessi dhala namaa akka ta'e gatiin guutummaatti kaffalame Kiristoos akka ta'e torbanarraa walii wajjiniin ilaalleerra. Sagalee nan dubbadhu sagalee jiraataadha. Qotiisichi biyya lafaati jedhe. Biyya lafaa keessatti akkuma nuyi beeknu namni boqqolloo facaasee baaqelaan galfatu giitee sanyii jiraataan facaafamee tortoraan hin galu yookaan jireenyi facaafamee duun hin galu. Waaqayyoo dhala namaa keessa jireenya facaasee jennee walii wajjiniin ilaalaa turre. Itti aanee har'ammoo jireenya Waaqayyoo irraa fagaatan yookaan jireenya isa Waaqayyoo isaaniif kennerraa fagaatan sagalee jedhu walii wajjiniin ilaala. Jireenya Waaqayyoo jechuun maal jechaadha? Yegziyaabiheer hiwot. Sagalee Waaqayyoo akka mataa jireenya isaanii ajjeesan jedha Kiristoos Yesuusiin. Jireenya Waaqayyoo jiraatu. Yookaan mul'ata Waaqayyoo qabu gara torbee ji'a sadan darbee waa'ee kennaa Waaqayyoo irratti dubbachaan ture. Balaam jecha tokko jedhe. Anana dhaggeeffadha ana Balaamiin jedhe. Ilaa isa mul'ata Waaqayyoo argu dhaggeeffadha. Mul'ata isa Waaqayyoo argu argaa'edha. Isa yaada Waaqayyoo qabu. Yookaan yaada Waaqayyoo qabuun jiraata jechaadha. Namichi kun raajii miti. Namicha kana Waaqayyoo waame miti. Namichi kun xibaartuudha. Abaaree kan golgoleessu. Wanti inni jedhe kan lafan buune. Balaami akka dingataa waamame miti. Dhaggeeffadha. Bu'aa isaa kana duraa gatii baran har'ammoo saba Israa'eliin naaf abaari jedhee waammate Balaaq. Garuu akka jedhe Waaqayyo waanan siin jedhu jedhi gaafa jedhu ofumaa qubee haasofna yookaan fidala haasofna miti. Jechi afaan keessaa ba'u hojii hojjetaa jechaadha. Guyyaa 40 kana keessaa namni Waaqayyo raajii masaratti waldaa araaraarraa kadhannaa guyyaa 40 akkasaan turan karaa foddaa televizyiinii ilaaltaniittu kadhata kana keessa yeroo namaaf kadhachaa turan mana keessa taa'anii dubbiin isaan dubbatan achi ga'ee hojii akka hojjechaa ture hundi keenya hubachaa turre. Yeroo nasii bishaan dhugachii bishaan dhugaa gaafa jedhu bishaani maqaansaa bishaanuma okkotee keessaa baallii keessa jaarkaanii kee kan fudhatamu. Garuu jechi afaan nama Waaqayyoo keessaa ba'u kun garaa namaa keessa yemmuunni kintaarotii, kaansarii, asmii, HIV, koronaa iyyuu ajjeesaa akka jiru dhuga ba'umsa gurguddaa irra jira. Jechi afaan keerra Waaqayyoo kaa'u tokko arraba koorra inni kaa'e tokko har'aa mana kee keessaa waan guddaa akka inni geeddaru ani beeka. Harraba Balaam irra kaa'e Waaqayyootu. Kanaaf maal jechuu qaba namichi kun? Hankooti mini kan Waaqayyootiidha. Sirri yaasee. Waaqayyoo yeroo sanaaf dhimmatti ba'ee booddee iyyuu aduu namichi kun. Loltuu Israa'eliin deebiseetu mormuu macaafa Iyyaasuu keessatti billaadhaan du'e Balaam. Garuu yeroo Waaqayyoo dhimmatti ba'e sana keessatti jechaadha. Isa Waaqayyoo arguu argeessa Waaqayyoo dubbattu isa Waaqayyoo yaadu yaade. Hansaatiin miti jechaadha. Israa'el jedhe.
hadisin nibu urjin yaqob kesabaid ulemmotu markasa kesajirede kan yesus kristos biyala fa kesatakanidufe moicha barabarati jiratenu jirachis balam dubater malif waqayyo arkafude dubate bele kan sato kokenjur jirenya waqayyo rafagatan gafajiru sagale waqayyo jirenyi waqayyo jechun mal jechuda erga yohannes esadura boqonna tokko lakobsa tokko anga sadito dubistannati tola darbes lakobsa shan akajeda waye sagale jirenya isa dagegni isa ijikegni arge isa harkikegni qaqqabate isinitti himna jirenya tu mullate arginerra dugabana ababira ilmatokki chajrutu nu mullate innimo jirenya aniwanani nargine namatti mundandawam dugana gale tokondubadda jirenya tu mullate Yesus Kristos wangela yohannes bokonna kudafulla kobsa jaratti maljede ani dugada ani karada ani jirenyede Kristos gafa sikesali tu jirenya sakan keti tunte jirenya sakan Kristos injirat kennan afura walda kristianati fkenna mamale umfana matokofla tamamiti koronto ezadura bokonna kudala marata kedu bua walda hata ufkenna meda ammani wagasa di gutu namni tokko minda birri tokko tunan kaffalin yokan ittin tajajili atashale jere namni kara banki birri tunan galchin waggasa di gutu namota nabira dabatan adaraide takka gafadde waggasa di gutu sponsor gadde hamman tajajile kana kiyatti namni tokko kana ede namni santima tokko nafkenne injur agefada amma hala yero qala insa yero rakan kae of danda jedamne tu TV hidda funde kana adarana birada badda kana njedomas minda kotif miti gati qillensa akanamoni nabrada batanif malif tola wanan fudde tola kennun qaba dubbi waqayyo ila dafqaninya chunjira suqina gadunjira konkolata dan inni dafqada dubbi waqayyo fayinni darbes duan kelle santimeto kofurachu indendeñ malif kankenya miti Isatu nu kesan gore hojjete Petros fa isafa yedi sani deman Matios fa safa yedi sani deman Yesus Kristos fa yina miru madarbe malewanto konduban inni kan gaddidu dan fayature inni kan wayarra murate fayature birrina mato korrain furanne kanafan wagga bara saddetami shanan yero jalqaba conference jalqabe hamma bara sagal tamatti yokan hamma sagal tamatti akkasuma tifarfanna tajile sagaltama jalqabemmo hamma kuma lamatta sirsanti amastunyatin akkasuma dementa jajilature isan tola fudde kanan tola ken wagasa di folakadua walda ada maratonge laite yojeder ammayu ansindanda bayinan isan baye amarrat minda lafato kola fanargadun gabon waqayyo dalako mati ko garuna jirachi sajer attamit anafungalo jirenya kristos injirata tanansi jirachisa biyanamni min dadan jirachu dadabe kesa tashalem bile sajiracha jir attamiti injirata ma atisa si jirata kanaf jiradunni mosif jirata jirenya gafa jedu yesus kristos idi sadagegne isaqaqabanne isarame fanne kana jirenya tumullate isadubbanad la komse jenara takajed isadagegne isinitimna waqayyo ifada du kanni gonkuma isabira injiru kanjeru erganke nya kanade dukana kesa garaifa sa ajaib si sa satin wa mede petros bokonna la maratti malif garumma sa akhimnuf waqayyo garumma na godena sa amman waninni namide microsecond to ko wana yare dungab haninni nafdi seo tulla tullada garan qabu ararani na god dandeti akettina gargare jirenya ko bate asinage garumma sahasa udaf bayen qab malif jirenya nake sadu feedabate sanyi jirenya nake sadabate sanyi jirenya sunimo jirenya tae bikile jirenyi isake saturteda wangele yohannes bukonna to ko lakobs afrevision jirenyi yesus kristos ke satureda jirenyi kunisi ifatureda ifikunis dukkana kessatti ifature dukkanni matuma sandandeñeda jirenya jechun ifa waqayyo namakessatti ibsu kan enyumma waqayyo echada
Waaqayyo ifadha. Dukkanni gonkuma isa bira hin jiru. Jechuun Waaqayyo ifa gaafa jedhu Waaqayyo kan hundumaayyuu ifaadha. Dukkanni kan seexanaatti kan hundumaatti dukkana. Waa'een hojii dukkanaa tasuma Waaqayyo bira ga'uu hin danda'u. Kiristoos gara biyya lafaa gaafa dhufe inni jireenya ture ifni immoo isa keessa ture. Inni ifa ture jireenyi isa keessa ture. Jireenyi kun ifa biyya lafaa yookaan ifa dhala namaa ture dukkanni matumaa isa hin moonee jedha. Macaafi qulqulluun iddoo torban irraattan isin deebisa. Jecha maareffaasaa baalamaa oqaacha'u xanqi libbuunaacha'u danadana akka egziyaabiyeer hiyoot raaqu. Namni gaafa garaa jabaatu namni gaafa dalga yaadu jalqabu jireenya Waaqayyoo irraa fagaata. Oromeffaan isaa immoo mata jabina isaatiin mataa jabaachuu isaaniitiin jireenya isa kan Waaqayyoo keessaa gadi baafamaniidha. Kanaafi jireenya isa kan Waaqayyoo keessaa namni gadi baafame jireenya isa dhugaa matumaa arguu hin danda'u. Nuyi Waaqayyo ulfina isaa isa nuuf kenne sana beekna. Ulfinni isaa immoo bara baraan darbee jiraataayidha. Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 17 keessatti akka jedhe gooftaan Yesuus yeroo waa'ee dhala namaaf kadhate ulfina isa tinaaf laatteen isaaniif kenneedha. Waa tokkoon sitti hima. Ulfina isa Kiristoos qabuun qaba jettee nama amantaa laataati. Yasatta hinyin kibir satichaachaallahu. Maalifi Iyyesus waaqa ta'uu sin dhufne biyya lafaa. Iyyesus gooftaa ta'uu sin dhufne waan isinitti hima. Iyyesus nama ta'uu dhufe. Maalif waaqa bara baraati inni durumaayyuu gooftaa bara baraati. Gadi of buuse malee ulfina barbaacha hin dhufne. Ulfinichi kan Iyyesus hin turre. Ulfinichi kan dhala namaa ture. Nama ta'e kan Iyyesus dhufe ulfinicha abbaani Iyyesusiif kenne. Wal caalaniitu guddaa ta'e Iyyesus xinnoo ta'eef laate miti. Ofiin gad of deebise Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 4 hanga 6 yoo ilaaltanii waaqa guutuu ta'eetu jiru bifa namaatiin mul'ate bifuma namaa keessaa bifa garbaa uffateedha. Waaqa guutuu ta'eetu jiru. Egaa ulfina isa Addaam gane gate san Addaam lammataa ta'ee dhufe malee Iyyesus Addaamumaa illee hin gane. Addaam lammataa ta'ee dhufe Addaam jalqabaa lafarraa kan uumame lafa dheedaa Qorontoos jalqabaa boqonnaa 15 irraa Addaam lammataa olii kan dhufeedha. Dhaggeeffadha. Addaam jalqabaa kan du'aati Addaam lammataa kan jireenyaati. Jireenya Addaam jalqabaa sana ulfinicha gaafa fudhatee itti dhaluma namaatiif laate yookaan duuka buutotaaf kenne. Ulfinicha abbaan jalqaba kan nuuf kenne isa seexani nu dhoosse. Iyyesus Kiristoos kanaaf akka jedhe ulfina tinaaf laatteen isaaniif kenneedha. Achuma keessatti akka jedhe yaa abbaa jaalalattiin na jaallatteen akkati isaan jaallatte biyya lafaa beekaa'edha. Akka Yesuusiin jaallatutti na jaallata jettee wangeela kanatti namantaa laatati. Sadarkaa Yesuusiin jaallatutti kabaja Yesuusiif kennuun abbaan anaan na jaallata jetteetta. Maaliif wangeeluma Yohaannis boqonnaa 13 maal jedhe jaalalanittiin isin jaalladhe wal jaalladha. Ilaa dhaggeeffadha. Nama bifa saatiif fakkeenya saatiin uume Waaqayyo gaafa jedhu fakkeenyi kun qulqullummaa Waaqayyoo jedhu namoonni baay'een sirriidhanni tokkicha garuu qulqullummaa isaa duwwaa miti. Waaqayyo jaalala qabuun nu uume. Waaqayyo garlaafummaa qajeelina o'a qabuun nu uume. Kanaaf o'a waliif qabaadhaa'edha. Namni jaalala hin qabne dukkana keessa jiraata. Namni jaalala hin qabne isa hin argineedha. Namni jaalala qabu garuu anatti jiraata. Bafiqir yemminoor baegziyaabiyeer yinooraan. Lafa jireenyaati malee jaalalli lafa dhaqee takka waanii ta'anii dhiisan miti. Dargaggeessi tokko jalqaba gara fuudhaa gaafa dhaqu ishee kana jaallachuu danda'a takka turee garaatti galuu dhiisti. Ishee kana jaallachuu danda'a takka turee garaatti galuu dhiisti. Madaallii mataasaa qaba. Immormuwan kanaan waan garaansaa itti ciise yoo fuudhe bor mana ta'aaf waan shakkiitti qabu tokko bira yoo dhaqee oolee bulee mirkanaa'u dhiisuu danda'a. Kan Waaqayyo akkas miti isiniin jechuu kooti. Torbanarraa dubbadheera. Waaqayyo akka namaa miti jedhee macaafa qulqulluu keetti kan uumame nama akka bifa keenyaaf akka fakkeenya keenyaatti humna isa jedhe sana gane tun ta'in namatu Waaqayyoon gane. Namni bifa waaqaa fudhatee dhalate kun seexanni. Isa kan san harkaa fudhate jal'ina du'a gadadummaa ajjeesu amaraa'ummaa keessa kaa'e waan ta'eef Waaqayyo akka jedhe an akka namaa miti jedhe
Maalif jallinni waaqayyoo keessan jiru? Maalif jibbatu waaqayyoo keessan jiru? Waaqayyoo jaalalan qabu firoota koo waan isinitti hima. Waaqayyoo jaalala qaban jedhamu. Waaqayyoo mataamsa jaalala. Nuus ijoollee jaalalaati. Ilaa sanyii jaalalaa si keessa dhaabe taanaan jibbuu hin dandeessu ati. Sanyii isaati. Jireenya waaqayyooti jaalalli, jireenya waaqayyooti qajeelinni gaafa namaa gale isa sana keessa deddeebi'uun hin danda'ama. Kanaaf Yohaannis maal jedhe? Isa nuuf mul'ate, isa harka keenya keessa gale, isa isinitti dubbanne, isa dhamdhamne, yeqammasna'uun. Harraba keenyatti ammoo waa dhamdhamamu mi'aasa kan ittiin baramu qammasee yoo kan dhamdhamee ilaale isan arge kanan sitti maayedha. Akkasumatti wangeela lallabna yoo ta'e rakkisaadha. Argine nu baatee argine nu danda'ee argine harka isaa argine jireenya isaa argine dubbanna yoo ta'e garuu inni qajeelina. Na gargaareera yoo ta'e si gargaara siin jedha. Jireenya naa ta'eera yoo ta'e jireenya sii taa'edha. Naan taane taanaan dubbachuun isaa gatii hin qabu. Akka inni na baatee deemaa jiru. Akka inni bara rakkinaa kana keessa na gargaaru. Yoon namatti hin quufu amman hin gargaara waaqayyo gargaaraadha. Maaliif jireenyuma isaa si ilaata jireenya sana keessa yommuu jiraachuu jalqabdu si keessaatii jireenya dhalata. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 63 akka jedha. Afuura kan kennu. Jireenya kan kennu afuura. Foonni waa hin baasu. Sagaleen amma isin itti mukuni afuura si jireenya si jedha. Amma nas taa'een dubbadha. Karaa foddaa kana na argitu. Karaa televizyiina kana. Innan dubbadhu garuu sagola kee keessa jirudha. Ilaa isa teessee ati dhageeffattu. Ilaa amma Waaqayyo waa naa fidaa jira. Namichi tokko amma soofaarra akkas dalga ciisteetu gaabii adii tokko uffattee waa'ee kun na ilaallata jechaa jirti. Si ilaallata mee sagalee kana duukaa bu'i. Nama nanaati naggaadeedha. Hin nagadda. Barsiisaa miti hojjetaa mootummaa miti. Ilaa soofa harka kee cinaacha kee karaa bitaa kanarra dalga ciistee achaas ilaalaa jirta. Waaqayyo dhimma sirraa qabala. Sagalee kana fudhadhu. Afuura waaqayyoo keessa qofidhaa jira. Macaafi qulqulluun akkana jedha. Sagalee nama dubbadhu jireenyas afuura seedha. Takka takka wanta tokkoon isinitti hima. Ergaa kanarratti yeroo sagaleen kun waraabamu ganaa idiitiingii ta'a yookaan neetoorkiin hin badaa sa'aatii barbaadetti darbuu danda'a. Gimmitiin haasoftaa yeroo sanaa namicha saqamciisee argite too istuudiyoo keessa jirtanaan jechuu dandeessa. Nama dhaggeeffatee amma akka jechaa jiru tokko jira. Sagalee waaqayyoo natti himaa jira. Waaqayyo waan hunduma akeekkatee sa'aatii qaba. Inni kun mee waggaa lamaanarraa darba taanaan jechaadha. Fakkeenyaaf waggaa lamayyuu hin ta'u malee. Nama kana waggaa lamaanarraa iddoo iddoo sanatti argata waaqayyo. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Sagalee waaqayyoo dhaggeeffadha. Ergaan kun kamisa darba anamma fagooda kun darbuudhaaf gara torbee shan ja'a booda darbuu danda'a. Isa torbee shan ja'a boodaa iddoo sana kaa'ee dubbata sagalee waaqayyoo har'a. Afuura waaqayyootiin jiraadha. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Egaayi sagalee jireenyaa gaafa dubbannu afuura jireenyaatiin dhaggeeffadha. Afuura jireenyaa jechuun durbatu da'a ilma deessi kan jedhe Isaayyaas waggaa 700 duraadha. Waan torbee sana kee dhalattu fakkaate waan waggaa sana kee dhalattu fakkaate waggaa 100 booda nama gurbattiin hin qoossechaa turan garuu durbumatu da'e bara eeggate. Jechan siin jedhu kun lafee kee keessatti akka hojjetu beeka. Yoom? Sa'aatii eeggate yeroo eeggate sagalee kanaaf gaafa iddoo laattu si keessa dhalachuu jalqaba. Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 38 irraa gooftaan Iyyesuus akka jedhe iyyeedha. Hin iyyeedha. Iyye jechuun hin nageessu hin amana jedhanii nageessu jedhamu tokko miti. Gaafa garaa kutatan gaafa haalli ta'uu didee namni kun itti iyyu akka jedhe gooftaan Iyyesuus kanarratti. Akkan jedhe akka macaafni qulqulluun jedhe nama natti amanutti bishaan jireenyaa yookaan galaana jireenyaatu garaa isaa keessaa burqa jedhee iyyeedha. Sagalee kanatti gaafa dhageessu jecha amman siin jedhe kun jireenya waaqayyoo naa laate Kiristoos. Dandeettii waaqayyoon qaba. Hubanna waaqayyootti hubatuun qaba. Maaliin afuura qulqulluudhaan. Warri
afuura qulqulluutti lammata dhalatan isaan ijoollee waaqayyooti dha sagalee waaqayyoo. Fooniif dhiigarraa yookaan fedha dhiiraarraa dhalanne miti waaqayyoorraa dhalanneedha. Foon isa kanaan dhalanne miti namummaasa keessaatiin dhalanne. Namummaasa keessaatiin waaqayyoo dhaggeeffadhaamani. Taasisii keessatti taa dhaga'uun hin danda'amu. Gabaa keessatti hin dhaga'amu. Jilbeenfatanii duwwaa dhaga'u miti waaqayyo. Namaa wajjin haasawa dhaga'uun hin danda'amu. Maalaa neetoorkii keenya akkuma gaafichaa Yesuus eenyu naan jettu innaan neetoorkii waaqatti hidhate. Ati ilma namaa utuu hin ta'in ilma waaqayyo waaqa jiraataati. Ati masiihidha. Ati raajiima tokko miti jedhee kan hin deebise. Wajjinuma dhaabbatanii haasaa jiru Yesuus gidduma yeroo sana tokko gidduu isaaniiti. Idduma jirtu kanatti utuumame qalbii kee gara waaqatti kaaste hojii dhabde taanaan lafa argattu agarsiisa waaqayyo. Karatti galagalaa dhabde taanaan jireenya keetu hiika dhabe yoo ta'e hiika sii kenna. Maaliif keessa keetti sagaleen cobu kun galaana ta'a. Yahiyoot wanz kan jireenyaatiin iyyuu burqaa jireenyaa ta'e galaa kee keessaa bunkul jedha maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Akka jedhe Yohaannis boqonnaa 6:54 irraa. Kan foon koo nyaatuuf kan dhiiga koo dhugweedha. Jireenya malee kuni du'atti hin geessu. Anis guyyaa xumuratatti sanan kaasa'edha. Foon Iyyesuus dhiigni Iyyesuus seenaas miti seeras miti aadaas miti yaadannoo qofas miti jireenya. Itti yaadadha addoo jedhe qaba ergamoonni itti yaadanna kan jedhan jira. Iyyesuus garuu itti yaadadha hin jenne. Namni foon koo nyaatuuf kan dhiiga koo dhugu jireenya bara baraa qabaa'edha. Namni foon koo nyaateef dhiigi koo dhugee cubbuunsaa isaaf dhiifamaa'edha. Waan salphaa miti jechaadha. Yeroo amma namni keenya akka buddeenaafaatti nyaachaa yeroo deebi'an nan arga. Inni ulfaata jireenya Yesuus kabajatti laattuufiinsi kabaja waaqayyo. Hamma beektu waaqayyootti hiixxaa. Amma tiixxe immoo argatta. Yohaannis 8:12 irraa akka jedha. Ani ifa biyya lafaati jedhe gooftaan Iyyesuus. Iyyesuus ifa biyya lafaati. Nama ana duukaa buuf jireenyatu ba'a malee dukkana keessa hin deddeebi'u. Namni ana duukaa bu'u jireenyatti jiraata malee dukkanni matumaa isan argatu. Kiristoos keessa jirta taanaan mortuun xibaartuun balbala keerra foqoquu gangalachuu awwaaluu dandeessi sitti garuu hin goru. Maaliif dukkana keessa jirta miti ati. Ati mucaa ifaati waan ta'eef waaqayyo gooftaan machaa warra kansaa ta'aniif ifa jireenyaa baasaaf maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Ilaamee joo jireenya waaqayyoo jiraanna jechuun dandeettii hin dandeenye dandeenya jechaadha. Nama tokko takkanaan jedhe. Mana isaa nageessee na fudhatee ol lixee mana isaatii buddeenyaannee koonfiransii dhannee meenuu kadhadhaa jedhe kadhannee mabaane. Namichi tokko garuu mana citaa qaba kafaa keessa dhabara 96 yee wangeelaa weedhee nan akka namaa qaleellee nyaachisuu hin danda'u manni koo mana citaadha. Maal akkoo mana namicha kanaa lixan kan kumbuu lixanii hin baatanii jedhe olan lixe. Qoccoo jedhama samukarraa soofame hojjetamu haati manaa qoccoo sana cabsiteen alaatte anis inni bu mana waxii foonii nyaadhirra isa kanatu caalaa na gammachiise keessa kootti jecha namichaan na dhibe ilaamee obboon jedheen manni citaan kun addanaa ka'eetu yoo xinnaate qorqorroo 10,000 olitti isiniif jijjiiramannaan akkanaan jedhan yaa ilma koo jedhan ani dhalan qabu jedhan dhaggeeffadha. Ani intala siin qabu nama na gargaaru siin qabu fira siin qabu garuu attamitti immoo ta'aa jedha na gaafatan. Dandeettii keessanis miti ilma keessanis miti intala keessanis miti waaqayyotu godhaan jedheen. Nan ba'e waggaa 2-7 booda guyyaa galataa manni an keessatti tajaajila dhaqes citaa ture waggaa 2-7 booda guyyaa galataa na waaman. Gaafan naqu qorqorroo 13 geeddarame. Keessisaa bakkeessaa simmintoon garafame. Ilaa carraa namaa buusa. Dheengadda kana utuu zayitii fi daakuu hiranii suuraa nama tokkoo kaasanii gadhiisan irraan gadee gara ayira gullisoo kana keessa. Baay'eetu dhaqe garuu carraama nama kanarra bu'e. Nama kan interneetii irratti gadhiifame hamma wayyaan itti geeddarame mannillee ijaarame akkaawuntii isaarra kaa'amuutti ta'e. Akkuma nama kanaa. Faranjii tokkotu biyya dabraadhaa dhaqee waldaa sana lubaa wajjin tajaajiluu dhatte teessee malaaluu iyyuu dhatte mana citaa kanan isinii ijaara jettee gaafa kaatu namichi kun immoo aannan burcuqqoo tokko laateef faranjii sanaaf dhuddee sagaltu
manni kun gaafa jalqabamu kan sasojjinuma jalqabe kan isinnibu akkeedhe waaqayyootette akkuma manni salamoon ijaarame manni koo ijaarame mana namicha kanaas ijaarii kan kostumuri animmoo ebbansiif godhanaan jedhette itti ijaarte saawwalii torba bitteef rakasachiille ilma tee nyaate irraaf waan tokkon sitti hima jireenyi gaafasi galu kan kee miti kan saa jiraatama ergana mana isinitti himaa jiru kana dhaggeeffadha waaqayyo gaafasi keessa galu lafa keeti maasii keeti maatii keeti jireenya keeti konkolaataa keeti ameerikaa keeti jaappaan keeti jarman keeti dippiloomaa keeti digirii keeti maastersii keeti phd keeti profeesarummaa keeti isa si keessa gale sanata hojjeta malee si miti inni si keessa jiru si kabaja ati immoo isa kabaji sagalee dhageesse kanaaf iddoo kenni sagaleen ati dhageesse kun immoo iddoo siif kenna dhaggeeffatoota televizhiina kana mee isin immoo qabeenya qabdan an sagalee waaqayyoon isin irra facaase qabeenya qabdan tiivii hiddaaf hundee kanarraa facaasaa na bira dhaabbadhaa sagalee jireenyaa kana qabadheen mana warra amananii warra namannee mana isaanii keessan jira waanan ta'eef lallabi kun foonii yoon naqe baarrii nan dabarsanii isa kana cabsee lixa na bira dhaabbadhaa foddaa tiivii sarara jalatti kan darbu akkaawuntiidhaan bilbilli koo achirra jira bilbiltanii yaadanaa laachuu dandeessu yaada qabdan hundumaatti sagalee dhageenye waaqayyo nuuf haa eebbisu si keessa jireenyatu jira jireenyi kun burqaa bara baraatii hin dhaabbatu itti fufa galaana ta'a hin galateeffanna hundumaa kan dandeessu teessoon kee qulqulluu yaadi kee qulqulluu kareerri kee qulqulluu kanaaf qulqulluu qulqulluu qulqulluudha waaqayyo gooftaan macaayiidhaan si galateeffatu jireenya nuu laatte kanaaf galanni siif haa ta'u nu keessatti eebbisi nu keessaa haburqu wanti hin danda'amne kun mana nama kana keessaa danda'amu ameen mana nama kana keessaa danda'amu jireenyi kun qe'ee kana keessaa burqee eebbaaf haa ta'u maqaa yesuusiin ameen torbanarraa sa'aatii kanatti ol argina ulfaadhaa.